Ashama harka fuuniyyaa jirra jirtu daawwattoota fi dhaggeeffattoota miidiyaa qeerroo laangii jalatti argamtan bakkuma jirtanitti nageenyaa fi salaamanni keenya kan onni irraa bukkee isiniif haa gochaan itti aansuudhaan gama sagantaa dubbii ijoo keenyatti isin dabarsuudhaaf nu hordofaan faana bu'aan afeerraa keenya maarri kun qeerroo laangii like share subscribe godhuun hin dagatina. Jirra jirtu ashama yoo yababbaaro ilmaan oromoo qaqqaali idil addunyaa kanarra argamtan hundi keessan akkam nagaa keessanii fayyaa qabdu jiruuf jireenyi keessan mal fakkaata inuma jirtu hundumti keessanuu warri koomantii na barreessaa jirtan inuma jirtan maashaallah alaykum baga jiraattan jiraachuun keessan gahaa jiraachuun keessan baqi waan biraasan caala wanni jiru takka illee jiru namni jiru waa hundaayyuu inuma arga namni jiru gadadoo fi hamtus toltus jabdus isumatu arga namuma jiru waa mara arga warri du'e waan amma warri jiru argu kana arguun dhabu kanaafu jiraachuu qabdan nama jiraatetu waa argata nama jirutu waa argaa isiniin jenna kanaaf welcome baga nagaan dhuftan isiniin jecha share godha linkii gubbarra jiru kanallee gadi dhaqaatii bombii itti bobaasa yuutuubiin kun ka profeesaraati yuutuubii profeesaraa kanallee subscribe godhaa fi profeesarticha kana gara yuutuubiitiin guddisuu yaala kuni ergaa kiyya jalqabaati kanatti aansuudhaan har'a ajandaa jajjaba isinii qabadhee dhufee mata duree irratti garuu waga ammaatitti namni share godhe nama muraasa share godhe haa ta'u share gootan jedhee abdii qabaa dhawaata keessa share gootan jedhee abdii qabaa share walii godhaa addunyaa kana maraaf facaasa maaliif yoo jettan ajandaan har'a qabadhee dhufe ajandaa girrisaa qofaatii miti ajandaa girrisaa qofaatii miti ajandaa qeerroo qofaatii miti ajandaa qarree qofaatii miti ajandaa ilmaan oromoo guutumatti ilmaan badhaadhinaa warra ofiin jedhuu fi warra girrisaa ofiin jedheef waamu mara isaa walitti qabee akka nama tokkootitti har'a ergaa dabarsuu barbaada ergaa dabarsu kana mootummaan Itoophiyaa maqaa oromootiin biyya bulchaa jiru argaa kiyya kana fudhatee akka hojiirra oolchu kabajaadhaan gaafadhaa jechuudha duraan dursuudhaan ummanni oromoo bal'aan sabni jaalatamaan sabni kabajamaan baga gammaddan obboleessa keenya obsaa abdiisaa mana irraa hiikamuu isaa dhageettanii jirtanii gammachuu guddan nu dhagayame itti fufuu qaba maaliif yoo jettan amma nama 2-3 nu hiikamee jira bilisummaan Huseen hiikamtee Dr. Kadir Huseen hiikamanii barsiisaa yuunivarsiitii magaalaa Finfinnee jechuudha Dr. Kadir Huseen hiikamee jira bilisummaan Huseen hiikamtee jirti itti dabalamee har'a obsaa abdiisas hiikamee jira maashaa Allah alee baga hiikamtee baga rabbiin si baasee hidhaan qoraasuma dhiiraati nama hidhameetu qabsoollee akkasiin mi'ooytu argaa nama hidhameetuyyuu waan cinqaa fi waan gaariillee argaa obboleessa kiyya baga rabbi si baasee baga nagayaan waa maraa fixatteetiniin bilisa taatee rabbi si baase siin jedha warri mootummaallee waan dalagaa jirtan kana itti fufuu qaba she'amiin ibroof atu du'aayii godhe barri kuni bara dhiifama bara jaalala ka karakkate ka hidhaa jirutti hiikam jedhamee du'aayiin godhamee jira warri hafe hundi isaanuu hiikama inshaa Allah oromoon dhugaa qaba miskiina haqarra dhaabata malee haqa namaan saamu nutis mootummaa kana wanni isa jibbineef rakkoo biraa isarraa hin qabnu waan biraa nuu godheetii miti waanuma inni oromoo hidhee oromoo ajjeesee oromoo saamee fi malee namni abiyyii jibbu takka hin jiru an akka kiyyatti daggaa fi abiyyii sadarkaa tokkoffaa ture na gaafadhaa warra na beeku gaafadhaa garuu isa dhumaa irratti an dhugaa waan deeggaruuf inni oromoo dhiisee amaara waliin achi garagalee tigree waliin lafa dhiituu jammarraan irraa garagallee qabsoo oromoo finiinsuu jammarree jechuudha garuu achiin fiixan baane haa ta'u juntaa jedhanii wayyaanee barbadeessan amma ammoo biltsiginnaa oromiyaatii fi biltsiginnaa amaaraa jidduutti akkuma isin argitan kana rakkotu jira kana ammoo biltsiginnaa amaaraa akkasiin biltsiginnaa oromiyaa irratti duultu ittiin dhiifnuu jechuudha maaliif osoo wanni fedhe galee nuti osoo haguma feene abiyyii jibbine osoo haguma feene abiyyii akka waraabessaa kanatti jibbine ima biltsiginnaa naannoo amaaraatiitti hin kennine aangoo Itoophiyaa kana ummanni oromoo mal'aan beekuu qabdan kana oromoon hundi beekuu qabdan abiyyii yoo ofii isaatii dadhabe warra hidhaa jiru baasee itti kennuu qaba malee dabarsee aangoo isaa biltsiginnaa naannoo amaaraatitti inuma tasuman kennamu tasuma irratti wareegamnee arganne bar irratti wareegamnee qeerroo 5,000 itti gabbarreetii bar wayyaanee kamaasaraa baafne kanaafuu biltsiginnaan naannoo amaaraa haaluma salphatti dhufanii abiyyi aangoo gadi dhiisi jechi jedhu kuni fudhataman qabuu jechuu fudhatama takka isinii galaami fudhatama takka hin qabu an amma waa'ee sanii haasa'uu hin barbaanne ajandaan kiyya ajandaa biraati share godhaatii
faffacaasaa ilmaan Oromoo biraan nagaya ergaa mootummaafis qaba maal irratti yoo jettan akkuma isin argitan kana kaa yaa salaam aleekiyaa maashaa Allah Doonaald Tiraamp guyyaa har'aa ganama magaalaa gudditti Ameerikaa keessaa waajjira mootummaa gadi dhiisee bahee jira Joo Baayiden mootummaa Ameerikaa ta'uudhaan kun galgala kana muudamaa jiranii ganama har'aa jechuudha aangoo isaanii fudhatanii jiranii weelkaam jennaanii bara hojii gaarii bara hojii jalqabaa siif haa ta'u jennaanii akkanumaanuu wanni an jechuu barbaadu asirratti mootummaan Ameerikaa addisii nama dhufe kuni Joo Baayiden jechuudha hin beektan akka inni itti aangoo qabate mootummaa dimokiraasiiti mootummaa haqa qabeessa jeequmsa Tiraamp kaaserraa wal qabsiisuudhaan Ameerikaa keessatti guyyaa har'aa waraana 25,000 bobbaaste Ameerikaan 25,000 warri dheengadda dhaqeetiin maasaraa mootummaa Ameerikaa keessatti jeequmsa kaasee uummata walgahii irra jiran paarlaamaa biyyattii irratti jeequmsa kaasee kun har'as deebi'anii jeequmsa kaasan ka jedhu shakkirraa akka ka'e waraana 25,000 bobbaaste Ameerikaa keessatti akka wanni takka hafuuran baafanne goote laal zach akkana bara yoo tola didde giddiin didduu barati allaalime kanaafuu dirqamaan wanni takka ta'u takka hin jiru dirqamaan wanni ta'u takka hin jiru har'a Tiraampi dhiifama of gaafadha jedhee as deebi'ee uummata Ameerikaas dhiifama gaafatee ofis dhiifama gaafatee aangoo isaa dabarsee jira Joo Baayidenitti dabarsee jira Joo Baayiden mootummaa Ameerikaa haarawaa ta'ee muudamee jira kanarraa wal qabsiisuudhaan maali jechuu barbaada Abiyyiin Ahmad carraa takkattii qaba dhageeffadha carraa takkattii qaba carraan takkattiin inni qabu maali waan gaarii dalagaa jira beeka amma Abiyyiin sa'aatii kanatti maali wanni inni gaariin dalagaa jiru hafuura dhoyfachuun isaa kun waan gaarii takka jedha har'a nama meeqatu Abiyyii arguudhaaf cinqamaa jira bareeda godhe an osoo isa ta'e hin mul'adhu nama tokkotti osoo amma mootummaa Itoophiyaa isin na gootanii waggatti nan agarta waggatti la akka isin na hawwitanii mee mootummaan Itoophiyaa kun bifti isaa akkam jira jettan takka isin godha wallaahi dhugaa rabbii isinitti baala hin mul'adhu isinitti hin mul'adhu maaliifi mee mootummaa Itoophiyaa kan agarra mootummaan Itoophiyaa kana bifti isaa akkam jirti namuma Itoophiyaa bulchaa jiru bifti warri amma booda Abiyyiin beeyne fotoo isaa qofa arguu qaba osoo akka anaa ta'e jechuu akka anaatiin tamma osoo mootummaa Itoophiyaa gootanii na muuddanii Taqlaa ministeerii Itoophiyaa osoo isin na gootanii isinitti mul'addoon wallaahi kuni yaada kiyya waan sammuu keessaa qabu maaliifi namni martiin arguudhaaf hawwitan abuu mootummaan Itoophiyaa kun nama akkamisila abuu adismaayyuu arguu hawwe Abiyyi meelaala amma ji'a takkatti afaan ofii sagalee ofii dhoyfatee taa'e kana keessatti namni marti sat jedhee jira sat amma wanni dalagaa jiru maali wanni gaariin dalagamaa jiru tokko yoo jedhe Oromoo dhiifama gaafachuu jammartee jirti oppodiyoon kuni waan gaarii takka jedha wanni kaleessa dalayne badde har'a dhiifama nuu godhaa qeerroo jijjiiramni kun keessanii jijjiirama keessanii as geenne jechuun kuni uf beekuu isaanii agarsiisa asuma deebi'aa jennaan ammallee asuma siqaa ammallee asin siinee asuma siqaa jedhaan sirbaabanii morman dhoyfatanii numatti siqaa numatu isinii caala warra aangoo gadi dhiisi isinii jedhu sanirra numatu isinii caala maaliif beeytanii Abiyyiin mana murtii guyyaa iftaanii kana jechuun bormalee iftaan Jawaar Mohaammed bilisaan gadi dhiisuu qaba bilisaan gaafa san siyaasaan Itoophiyaa hundi jijjiiramee jira bakka amanaa jiran gaafa Abiyyiin Jawaar hidhaa baase wanni takka wanni hin jiru hundi isaa jijjiirame biyyi sun nagaa taati bakka nagaa sat warri har'a zarraaf liqaqanyi jedhu kuni kanaannoo Amaaraa kun shut up danatu isin hin jedhe fataa jedhee ofirraa taa'ee Abiyyiin filannoo dhufu eegee akka Doonaald Tiraamp kanatti filannoo dhufu yoo mooyate mootummaa Itoophiyaa ta'ee bulchuu mirga guutuu qaba jechuudha wanni inni qawween nama fixuuf hin jiru takka jedha lammaffaa ibsa har'a ambaasaaddar Diinaa Muftii baasan irratti ani gammachuu qaba ambaasaaddar Diinaa Muftii ani gammachuu qaba maaltu si gammachiisaa yoo naan jettan waa'ee Suudaaniif Itoophiyaa irratti nuti Suudaanii waliin lolatti hin deemnu daangaa keessan kakabachiifadhaa jenneen daangaa keessan jenneen malee aytaraa keenna qabadhaa hin jenneenii jechi jedhu kun jecha bareeda haa ta'u garuu maal jedhe ambaasaaddar Diinaa Muftiin nuti har'as taanaan Suudaanii wajjin lolatti hin seennuu jedhe bravo wanni sirraa eeggamu kana oppodiyoo sammuu godhatan jechuun bakka kana teknika taphachuu qabdan siyaasa taphachuu jechuun amma kun ola warra dheengadda Liyyu Haayilii Itoophiyaa waraana Itoophiyaa maqaballeesse hinjifannoo Tigraay irratti raayyaan ittisa biyyaa goolabe milishaa keennatu hinjifannoo fide Liyyu Haayilii keennatu hinjifannoo fide warra jedhe san har'an salphachiiftan jechuudha la warri milishaa qabu har'a maa dhaqee Suudaan irraa lafan deeffatin eega dheengadda milishaa Walqaayit dhaqee Tigraay cabse eega dheengadda milishaan Aksuum dhaqee Tigraay cabse har'a maa Suudaanii dachii dhiisanii fi bira yaa'anii dheessan
ajaa'iba dalage mootummaan Itoophiyaa tekniika ajaa'ibaa taphatan garuu wanni isin godhuu qabdan osoo wanni fedhe gale oppodiyoo osoo wanni fedhe gale jaran ana fakkeenyaaf abiyyitti yoo aarii qabaadhe jawaar hiiki jechuun ni qaba malee dhaqii suudaanii loli jechuun hin qabu maslahaa miti waan ta'eef jechuudha jawaar muhammad hiiki hin gaafanna seeraan ilmaan oromooti ani biyya bulchaa jiraniimi jawaar hiiki jawaarii akkan qabu baqqalaa hiiki baqqalaa akkan qabu koloneel gammachuu ayyaanaa hiiki koloneel gammachuun ayyaanaa rakkoon qabu jaal abdii raggaasaa hiiki jaal abdii raggaasaa akkan qabu hin gaafanna seeraan gaafanna maaliif har'a bilisiginnaan naannoo amaaraa waan jarri deemaa jirtuuf agarree bar waan kooraan deemuu fardi wallaaluu jedhan biyya san aangoo fudhatanii Itoophiyaan nu qofaa nuun jechuudha deemaa jiran jechuudha jarri Itoophiyaan nuyi isin alarraa dhuftanii yennaan ta'e arab diqaalaa nuun jechuu jiranii bar isin diqaalaa arabaatii biyya alaa irraa dhuftanii nuyi Itoophiyaan dhugaa jedhanii abiyyiidhaan aangoo gadhiisi jechuun isaanii kuni waan gaarii miti nuti wayyaaneen dhabamte amaarri dhufee aangoon fudhatu abiyyirra abadan nuti abiyyiin Oromoo ta'ee akka Oromootitti nu ajjeesee jawaar faayidee Hacaaluullee ajjeesee aangorra jiraami wanni inni irra fuudhee tidin izeemaa yookaan paartii aaben yookaan paartii maarree paartiin amaaraa tokko ta'anii abiyyi jiisuu deemaa jiranii bar Oromoo dammaqi gaafa kana abiyyiin Ahmad polotikaa kana guutuu jijjiiruudhaaf sammuu akkamii taphataa jira waan gaarii dalagaa jira hidhamtoota Oromoo hiikuun si fayyada aangoo keetiif si fayyada an dhugama itti himaa bar aniin kuni kijiban dubbadhu Oromoo abbaan feete natti aartaa abbaan feete na jaalatta abbaan feete na jibbita ani dhugaa dubbadha abiyyiin Ahmad siyaasa Itoophiyaa sammuwachuu yoo barbaade takka jedhee siyaasa ilmaan Oromoo hidhe qeerroo ija barbadaa ka akka obsaa abdiisaa karraa kana laal mucaan kun amma qeerroo ija barbadaa keessaa isa tokko bilisummaan Huseen Qarree ija barbadaa keessaa isii takka Dr. Huseen Kadiir goota ija barbadaa keessaa isa tokko hiikamee jira warra hafes nuu hiika hunda isaa godina irratti ganda irratti qeerroo ija barbadaa tahiitanii irra taa'aa jirtantu jira qeerroon sun ammoo gaachana keessani qeerroon suni isin fayyada malee achi taree saba biraan fayyadu gaafa dheengaddaa isin dura dhaabate qeerroon ummata amaaraa kana farme sirna naafxanyaa farme sirna amaaraa kana mormuudhaaf isin dura dhaabate malee lakki abiyyi akka Oromootitti biyyan bulchin namni isin jedhen jiru mee guyyaa takkatti ilma Oromoo keessaa abiyyi aangoo gadhiisi jedheen naafidaame warra siyaasaa bulchaa jiran keessaa fakkeenyaaf Mararaa Guddinaa haa ta'u Jaal Daawud Ibsaa haa ta'u Jawaar Muhammad haa ta'u warruma siyaasaa biyya san keessaa ilma Oromoo ta'ee nama guyyaa takka abiyyiidhaan ati biyya bulchuu hin dandeenye aangoo gadhiisi jedheen agartanii hin jiru ummanni amaaraa waa mara dalaysiisanii Oromootti xilaata godhanii Oromoo ajjeesisiisanii Oromoo saamsisiisanii Oromoo hidhatti guursisanii nama 40,000 oltu nurraa mana hidhaa keessa jira bara Tigraay dhaqii dhokkuti jedhaniini isa dhumaa irratti aangoo gadi dhiisi jedhaniin koottuun nyaatta isiniifuu iyyuu juntaa caccabse inni karaa isinii mijjeesse daaraa godhee karatti isinii deebise isin bilchaatama nyaachuu barattanii koottaa hin nyaattan abadan hin nyaattan hin jiru wanni akkasii wal gaggalaafata taati tokko du'ee tokko nyaatu jedhe Hacaalutu jedhe maaliif kana isiniin jedha siyaasa kana hunda jijjiiruu yoo barbaade abiyyiin Ameerikaan akka aangoo argatee Tiraamp guyyaa har'aa irraa aangoo isaa fudhatee jira. Ilalaal guyyaa har'aa amma Ameerikaa irraa reeftireef bari'aa jira. Guyyaa har'aa irraa aangoo fudhatee jira. Jalqaba nuti kadalaynu siyaasaa Itoophiyaa irratti jedhanii jiran. Ilalaal siyaasaa Itoophiyaa irratti jedhanii jira. Gaafa kana ekonomii Itoophiyaa diinagdee biyya sanii kacabaa jiru dhaqqabuudhaaf abiyyiin maal godhuu qaba? Jalqaba uummata Oromootiin waliigaluu qaba. Takka jedha. Lammaffaa paartilee siyaasaa hunda waliigaluu qaba. Sadaffaa warra takka jedhee adda durummaadhaan Jawaar Muhammadii fi warroonni galmee Jawaar jalatti argaman nama 24 sanii fi akkasuma koloneel gammachuu ayyaana qabsiisee ijoollee adda bilisummaa Oromoo warra hidhaman hunda isaa gaafa abiyyiin hiike siyaasaan Itoophiyaa hundi furmaata argatee jira. Ilalaal siyaasaan Itoophiyaa hundi furmaata argatee jira. Gaafa kana abiyyiin addunyaa waliin haasa'uu dandeettii qaba, addunyaadhaan dubbachuu dandeettii qaba, mallaqa narraa cite naa deebisa jechuu dandeettii qaba. Hacaaluu kanurraa du'e nama ajjeese barbaannee gumaa Hacaaluu ni baafanna Oromoo. Gumaa Hacaaluu hundeessaa ni baafanna. Garuu wanti abiyyiin godhuun irra jiraatu homa kana. Yoo Jawaar faa hin hiiku, lakki Baqqalaalleen hiiku, koloneel gammachuu ayyaanaa faa hin hiiku, akkanumatti dunuunfadha jedhe isatu miidhamuu deema. Tanallee ittuma himaan. Gorsa kennaafii jira. Guyyaa mara naman arrabsinu. Guyyaa mara naman diqqeessinu. Gaafa tokko tokko nasihaa jedhan san waa'ee obbolummaa tana wal gorsuun gaarii. Jarri kun ilmaan Oromooti. Nu ajjeesanillee
nu balleessanillee nuti Oromoodha ilmaan abbaa gadaati jedhaa jiran afaaniin. Tama afaaniin jettan sallaalaati. Hayyoota teenna tahiitan nu hiika. Hiikaa jirtanii warra hafees itti fufaa hiika. Ani guyyaa mara isinin arrabsu. Gaafa isin Jawaar irratti waan badaa dalaytan dhukkee isinirraa kaasa. Abiyyii mataa isaa yoo ta'e dantaa kiyyaa miti machal isa godha laal. Machal godhaa ture qarallee na beeytaniimi. Garuu yeroo tokko tokko akkuma nama wanni tokko hin gaafatta. Nama seeraan waa gaafate waa argataa beeka. Doolaan Tiraampi seeraan waa gaafachuu dhabutuyyuu qilintoo isa buusee dhabe. Qilintoo qaallitti ilaalaal. Nutis ammoo seeraan waa gaafachuu qabna. Mootummaan kuni jara kana hidhee jira. Yakka takkan qaban mana murtiitti jira. Nuu gadi dhiisa dhumate isin gaafanna. Yoo isin lakki kara kana gadi dhiifnu jettan taate Oromummayyuu nu wakkattanii jechuudha. Abbaa gadaati jedhaa. Abiyyi Ahmad maaltu si dhagahama? Yoo Jawaar Mohammad baaftee irraa bu'aa buufattee maal ta'a? Yoo Jawaar Mohammad hidhaa hiitee waliin biyya san jijjiirtee maal ta'a? Yoo Jawaar Mohammad baaftee ogummaa inni qabuun, beekumsa inni qabuun, dandeettii inni qabuun bu'aa irraa buufattee Itoophiyaan tun akka jiraattu, Oromiyaan akka jiraattu goote rakkoo maalii qaba? Rakkoo takkaayyuu hin qabu jechuudha. Mufattii ta'uu qabda. Nama barate ta'uu qabda. Qaruutee ta'uu qabda. Hayyuu ofirraan dhiiban ofitti siisan malee. Hayyuu mana hidhaan kaayaan itti siisanii, ofitti siisanii, waa irraa baratanii, akkasuma beekumsa kee qabdu irratti dabalatee namni kun bar ummata Itoophiyaa tokko sii godha bar. Waan biraa itti dhiisi Jawaar Mohammad. Ummata Itoophiyaa tokko sii godha bar. Ummata Oromoo tokko sii godha bar. Sii galaami addunyaa biratti waan ati barbaaddu gaafatee nama sii amansiisuu danda'u bar. Nama sabaaf sablammii biyya san keessa jiru Itoophiyummaa fi Oromummaa fi sabummaa isaanii seeraan qabsiisuu danda'u bar. Nama akkanaa hiitee sin fayyadu. Keessattuu gurbaan kun ilma Oromooti. Oromoo biratti warqiidha. Oromoo biratti goldiidha. Jawaar Mohammad Oromoon argitanii akka itti isa jaalatu. Addunyaa akka itti isa jaalatu agartanii. Kanaafuyyuu falli jiru maali? Paartilee siyaasaa ani akka kiyyatti beellama dhufu kana bira hin dabarsina. Wanni qaxaroo achi buttanii as buttanii hin jiru. Filannoo gaggeessuu barbaadduumi wannummaan isin Jawaariin mana hidhaa keettaniif takka hin jiru. Filannoo yoo mo'attan dhumate kanu. Saniin alatti Jawaar qawwee qabaatee bosona seenee isiniin loluu bar. Ilaalaal wanni isinii galuu qabu obbodii xiqqoo rakkoon keessan maali? Bal'iftanii yaaddan. Jawaar Mohammad bosona seenee xiyyiitii isinitti dhukaasuu bar. Seerumaan taa'ee yaadumaan isin morma. Yoo yaadaan mormitanii uummanni isin jaalatee isin filate waggaa 5 bulchitan. Mircaa itti aanutti Jawaar isin dorgoma dhumate. Isin galee dhugaan jirtu tana. Kanaafuu wal gorsuun barbaachisaadha. Ani isinitti hima Abiyyi yoo nyaatame Oromiyaallee walumaan nyaatamti. Kana amanuutu nurra jiraata. Waan isin Abiyyi yoo amma achii waa badee nam tokko aariidhaan waan feene jechuu dandeenya. Garuu yoo tasgabbiidhaan laaltan Abiyyiin baduun kuni carraa Oromoo balleessaa beekuu qabdan. Maaliif akkana isiniin jedha? Carraa lamaan argatu nam tokko. Carraa yeroo mata akkasii kennamaa beeki. Har'a biyya ka bulchaa jiru jaalattanii jibbitanii Oromoo. Jaalattee jibbitee dhugaan jirtu tana Oromoo biyya bulchaa jira. Namni amma booda carraa kana deebisee Jawaarii yookaan Baqqalaa Garbaatii kennu hin jiru jechuudha. Maaliif akkana isiniin jedha? Siyaasa tokko akkasitti deema. Kaleessa juntaa jettanii wayyaanee Tigreetu waggaa gana nu fixe jette. Tigreen achi dura Amaara tokkana nu godhe jette Amaararraa dhukkee kaaftee ariitee biyyaa baastee aangoo qabatte. Abiyyiinis dhufnaan itti taree jara kana akkana godhe. Har'a amma Abiyyiin bakka kanatti yoo rakkoon isarra gahe namni aangoo isinii kennu jira jettanii hattanii namni Jawaariin mana hidhaatii gadi baasee mootummaa Itoophiyaa ta'i jedhuun jira jettanii hattanii no hin jiru wanni akkasii hin gogoomina. Abadan. Jarrummaan kun as deebi'anii waliin dhaabachuu qaban. An dhugaa jirtu dubbadha. Abiyyiin Ahmad tarte tama hafte tana dhaqqabuu qaba. As deebi'een waliin dhaabatutu irra jiraata. Jawaar hiikutu irra jiraata. Ilmaan Oromoo kumaataman maqaa isaanii hin beekne hiikutu irra jiraata. Oromoo gizee tokko somaa beeytan siyaasaan dubbatira gizee mara. Gizee mara siyaasaan fayyadamina. An amma yoo barbaade siyaasa yoo haasa'uu barbaade. Ila isinitti himu as taa'eetini waan kijibaatiin namni 3,000 kana laaluun godha. Kolfeetumaan akkanumaan Abiyyiin akkana ta'e Abiyyiin mataa gate Abiyyiin maraate Abiyyiin du'e jedhee waan kijibaatiin isin sobuu danda'a. Garuu dhugaan jirtu akkasii miti. Yeroo tokko siyaasa keessaa baanee waan gaarii haa dubbannu. Jarri kun nu miidhanii jiran nu miidhanii jiran. Garuu Abiyyi ajjeesuudhaan falli dhufu hin jiru. Abiyyi ajjeefnee Jawaar aangoorra kaa'uu hin dandeenyu. Kanallee beekuutu nurra jiraata. Maaliif carraa argachuu hin dandeenyu. Warri har'a Abiyyi falmu kuni bor Jawaarii aangoo kenna jettanii yaaddan. Ganaa takka jettanii qabsoo biraa ibidda qabsiisuu, qeerroo kanarra ajjeesuu, fixuu. Kanarra yoo obbodii omatan as deebi'aa nutti jiran. Nu waliin dhaabadhaa. Qawwee harkaa qabdanii, meeshaa waraanaa harkaa qabdanii, woboo ajjeesuu dhiisa, waraana adda bilisummaa ajjeesuu dhiisa, koottaa tokko haa taanu, Oromummaa qabna, walitti qabna, isin ilmaan Oromooti jenneen yoo jara kana amansiifannee aangoo kana itti fufsiifne nu wayyu. Akkana wayyu, kan lafa buufnee kanaa qawweedhaan
walitti gadi ba'uun hiikan qabu jechuudha. Kanaafuyyuu dhugaan jirtu Abiyyiin as deebi'ee uummata Oromoo dhiifama gaafatee badii dalagee hundarraa sirraa'ee Oromoo waliin araara buufatee achi booda nageen Itoophiyaa illee ni bu'a. Kana yoo godhuu kabaatu taate Oromiyaanis ni nyaatamti, hayyuunni keenyas ni nyaatamu, dachiin teennallee ni nyaatamti. Kana inuma jenna irratti ifaa bilisatti jechuudha. Kanaafuyyuu Abiyyiin hidhamtoota siyaasaa fafakkeessii guyyatti nama tokko, guyyatti nama lama, guyyatti nama sadi hiiku kana dhiisee hunda isaa hiikutu irra jiraata. Yoo dhugaan jijjiirama ka barbaaddan taate, yoo dhugaan isin olaantummaa seeraa ka kabachiisuu dandeessaniif hojjataa jirtan taate, olaantummaa seeraa yoo taate Jawaar badii tokkoon ala hidhame, seera tokkoon ala hidhame, yakka takkaan ala hidhame, dhumatee jira gizeen hiikamuu qabamu. Hiikamee waliin teettanii mari'attanii jarri kunis filannoo keessa hirmaatanii waajjirri isaanii banamee fi sagalee yoo argatan yoo isin mo'atanis aangoo dabarsitanii fi yoo mo'attan isin itti fuftanii biyya san bulchutu isinirra jiraata malee Oromoo gaccafaqaa, Oromoo asitti ajjeesaa, woboodha jettanii uummata Oromoo ajjeesaa, ABO shaneeti jettanii Oromoo ajjeesaa, ABO shanee achitti ajjeefnedha. Kun isin hin baasu, kun gowwummaa. Wallahi waa takka isinitti hima bakka waa'ee ABO shanee kanarratti. Isin amma ABO shanee ajjeefnee jettanii galgala ganama gabaaftan. Jarri maal isiniin jedhu? Shimallis mataan isaa ABO shanee waliin hojjata. Taayyeen danda'a ABO shaneetiin walitti hidhata qaba. Addisuun Araggaa ABO shaneetiin walitti hidhata qaba. Isin maa amanuu diddan? Namni biraa isiniin jedhaa jira bara. Warri xilaata keessanii ka isin nu caala fira godhattan isin mataan keessan ABO shaneetii isiniin jedhani. Osoo carraa wayii argatanii jalqaba namni isaan balleessan akka isin ta'e hin beeytanii. Kanaafuu dhaabbadhaa of laalaa ummata Oromooti attas deebi'a. Ummata Oromoo qabadhaa. Wal kadhanna jedhan. Wal balleessuurra wal kadhannee waan tokko wajjin itti fufsiisutu gaarii. Kanaafi hayyoota keenya nu hiika isiniin jedha. Isa wanni biraa ammoo Suudaaniin jechuudha. Suudaaniidhaan Itoophiyaan osoo wanni fedhe galee loluun qabdu. Osoo wannummaan fedhee galee dhugaa isinitti maalla. Ila kana dhibbaan dhibbatti dura dhaabadhaan oppodiyoo mootummaa Itoophiyaallee jechuudha. Suudaaniidhaan lolamuu hin qabu abadan abadan. Lolamuu hin qabu. Jawaar hiiki itti dhiisi waa'ee Suudaanii. Oromiyaa keessan nagaa buusi itti dhiisi waa'ee Suudaanii. Ummata hiite paartileen siyaasaa hunda isaa hiiki itti dhiisi waa'ee Suudaanii. Sigalee achi booda gaafa Jawaar hiikamee isin Oromootti as deebitanii Oromoon tokkummaadhaan haqa isaa waan dhabe gumaa artistii kennaa nuu baaftanii haqa isaa waan dhabe argatee Oromoon tokko ta'e Suudaaniin dachii isii fudhatte haa fudhattu. Wanni asii kaataniitiniin warra immiyyeetii dachii deebisuudhaaf jecha Suudaanii rukuttaniif takkallee hin jiru. Kana wallaa isin waliin hin jirru nuti. Isin mormina kaleessallee isin waliin hin jirru. Garuu akkuma isin waliin hin jirre sanitti haqa jirtu isinitti himna. Warri irsi tamallaashiin dhaqee haa deeffatu. Suudaaniin lafa ofii fudhatte. Lafa namaa hin saamne. Isin ammoo wanni dhayxanii Suudaanii rukuttaniif takka hin jiru. Isinii galee asomaa Suudaanii iyyuu rukutuu yaaddanii gizeen kun gizee Suudaanii rukutanii miti. Dhageeffadha. Yeroon kuni yeroo Suudaanii rukutanii miti. Yeroon kuni yeroo gadi taa'anii biyya keessatti nageenya biyya keessaa paartilee siyaasaa hidhan hayyuu Oromoo ka hidhan hidhaa baasanii maali rakkoon kenna Oromoo jedhaniitiniin Oromoo amansiisanii biyya san keessan nagaya buusanii malee Jawaar hiikuu diddaaf ati dhayxee Suudaaniin lolte sin fayyadu Abiyyi Ahmad anattu siin jedhe la bu'aa takka siin qabu si miidha malee waa takka ila waan haga xurii qeensa jalaa kana siin dabalu ati yoo barbaachisaa ta'e edana loluu mirga ni qabda si dhoorguu hin danda'u garuu nasiyaa Jawaar hiikuutu sii caala moo Suudaanii loluu sii caala kam keessaa filatta jiraachuudhaaf garuu yoo Jawaar hiite sii wayya Suudaanii yoo lolte filannoo amma geggeessuu deemtu kanas geggeessuu hin dandeettu. Xiyyeeffannaan kee guutuu waraanarra ta'a. Isa dhumaa irratti ufillee balleessitee Oromiyaallee balleessitee ummata Oromoollee balleessita isa dhumaa irratti. Sadiin kana balleessuudhaaf deemte yoo Suudaaniin lolte. Yoo Suudaaniin lolte Itoophiyaa miti Oromiyaa balleessuudhaaf deemta. Kanaaf lolli Suudaanii nun barbaachisu. Sii galaami. Sin barbaachisu. Ati har'a maqaa Oromootiin aangoo qabattee nu galuun kee waan biraati. Garuu ati aangoo qabatte tanatti Oromoo bu'aa buusuu dhabuun kee miidhaa guddaa nurraan gaya kana uummanni Oromoo beekutu irra jiraata. Abiyyiin Oromoo ta'ee akka Oromootitti biyya bulchuu dhabuun rakkoo mataa isaati. Garuu Abiyyiin Oromoodhaa oma tokkaan goone
nun fayyadu edana haa du'u warri jettan hin miidhamna. Addunyaan Oromotu biyya bulchaa jirti jetti malee saba biraa yookaan Amaara yookaan Tigreedha jettu. Jaran inni nu ajjeesuun wallaalummaa isaa, inni nu ajjeesuun gowwummaa isaa, inni nu hidhuun doofummaa isaa. Akkuma jirtutti himna bar Abiyyiin nu ajjeesuun wallaalummaadha. Inni nu fannisuun wallaalummaadha. Hayyuu keenya nurraa hidhuun wallaalummaadha. Artistii keenya ajjeesuun wallaalummaadha. Addunyaan ammoo Oromotu biyya bulcha jetti malee carraa kana akka seera addunyaatittis Abiyyi harkaa baanaan amma booda Oromoon aangoo hin argatu. Jabeeffachuutu nurra jiraata. Aangoo kana wassaamuudhaaf jecha kun Jawaarit duulee, kun Shimallisit duulee, ati asiin an Jawaar irratti warri girrisaa nuun jedhu Abiyyiidhaaf qabsaaya. Warri girrisaa jedhaniin Jawaariif qabsaaya. Jidduma kanatti wal harkatti qabnee osomaanoo kana wal harka qabnu namni biraa dhufee itti fayyadamuu jedhaa jechuudha mallee. Maaltu kanaan nu ga'e? Gowwummaa qabnaa jechuudha. Oromoon gowwaadhaa jechuudha. Kanaaf yoo walii galle maal ta'a? Maal ta'a wayita ati asiin an Jawaar jedhee Abiyyii qabu. Tokko dhufee Abiyyi jedhee wal harkatti haka qabnu kana yoo Abiyyi Jawaariin tokko goonee biyya san bulchine maal ta'a? Mee akkamitti yaadda waan an jedhu kana Oromoo? Jawaariif Abiyyii kana asitti qabnee kun abbichuu jedha, kun Jawaar jedha, kun abbichuu jedha, kun Jawaar jedha, kun Jaalmarroo jedha. Jarri kun amma sa'aatii kanatti nama jajjabaa jennu Itoophiyaa keessatti Jaalmarroo Abiyyii Jawaar, Jaalmarroo Abiyyii Jawaar. Osomaa kun asiin kaan qabu, osomaa kun asiin kaan qabu. Jidduma kanatti namni biraa dhufee fudhatuu deema. Ani dhuguma jettu isin hima. Gizee takka takka dhugaa haasaya. Yeroo takka takka ammoo wayita bilchiginnaan ibidda nutti qabdu haga hin jirre sanii nuu danfinee waan badaa fi waan gaariillee wal keessa dhooyinee dubbanna. Amma ammoo dhugaan jirtu tana. Jaalattanii jibbitanii warra biyya bulchaa jiru Oromoo. Wanni nu miidhaa jiru tokko Jaalmarroodha jedha, tokko Jawaar jedha, tokko Abiyyii jedha. Kana qofan nu miidham. Jara kana sadiin osoo bakka takka deebistanii nagaatti Oromoo namni cabsuu danda'u takka illee hin jiru. Hin beeytii bara podiyoon kana. Jara nanu akka Oromootitti yoo uftaane sabaa fi sablammii yoo ofitti daballe sabaa fi sablammii yoo hammanne abbaan fedhe nu sochoosuu hin danda'u. Kan amanutu nurra jiraata. Warri har'a miidhamaa jiru kun ummanni Oromoo du'aa jiru kun kaan abaa'oo shaneeti jedhanii ajjeesan kaan ati Jawaar deeggarta jedhanii ajjeesan. Kun osoo dhaabbatee biyya san keessatti jeequmsi takka illee hin ka'u. Ummanni Amaaraa amma isin waan jabaa gootaniitiniin bakka kennitaniif kuni hafuuran baafatan hafuura dhugaan jirtu tana hafuura kana wanni nu miidhe ijoollee Oromoo achi deemanii ati abaa'oo shaneeti jedhanii rasaasa dhidhaanii bim godhanii ajjeesan. Ijoollee Oromoo qabanii ati abaa'oo shaneeti jedhanii ijoollee Oromoo ajjeesan. Maali waan akkana yoo dhiiftan isin ilmaan Oromootii miti? Abaa'oo shanee saalfadhaa jiran wayita waan akkana haasoftan. Dhugaa rabbiititti an sheemiin na qaba wayita mootummaan ilmaan Oromoo osoo biyya bulchitu maqaa abaa'oo shaneetiin Oromoo ajjeeftu hin qaanfadha. Akkuma nama tokkootittu abaa'oo shanee jechuun impaayera Itoophiyaa mormuudhaa fi bara waggaa meeqa akka qabsaa turte. Impaayera Itoophiyaa mormuudhaa fi bara karoobaan rooban jenne qorraan jenne bosona keessa galanii bosonuu soorataa saba isaaniitiif qabsaa jirani. Maaliif ajjeeftu isin? Sheemiyoon iyyuu waan akkanaa kana laallachuu isinirra jiraata obbo Dhiyoo. Kaleessa wayyaaneen xilaatummaaf nu ajjeefte haa jennu. Jara waliillee namni kaleessa illee nu miidhaa ture isini. Mataa keessan obbo Dhiyoo. Sammaraayyuu Oromoon dhiifama isinii godhe. Har'a ammoo yeroo ofii aangoo harkaa qabdanitti abaa'oo shanee ajjeesuun doofummaadha. Doofummaa keessaayyuu foon kee ka gama tokko ofirraa murtee nyaataa jirtaa jechuudha. Siigalaami Shimallis Abiyyi Ahmad. Mataan biyya sanii isiniimi. Shimallis mootummaa naannoo Oromiyaati. Abiyyiin xaqlaa ministeerii Itoophiyaati. Ilma Oromooti. Shimallis ilma Oromooti. Garuu Oromoo gantan isin lachuu. Wayita isin abaa'oo shanee jettanii ilmaan Oromoo ajjeeftan kana foon keessan ka gama tokko cinaa ofirraa murtanii nyaataa jirtanii jechuudha. Sammuu keessan keessa sajjaladhaa. Dogoggora isin guddaa dalagaa jirtu jechuudha. Kanaafi wanti akka gaafiitti isin dhiyeessinu tokko adda durummaadhaan hayyoota teenna hiika. Takka jedha Jawaar Mohaammed irraa jammara haga gandaatitti hiika. Haga gandaatitti hiika. Achi booda taa'atii mari'adhaa filannoon goggoonettan filannoo akkatti godhu eddan walii gala. Yoo moo'attan fakkeenya Ameerikaa laala.
akkanumatti aangoon isinii tarakkaba abbaa mooyate allaqee dhumatee jira. Filannoo sobaatuu namni godhee waan tokko bara jedhan abiyyiin filannoo sobaa sanuu hin godhee bara filannoon sobaa iyyuu haa ta'u kama sobaa sanuu godhime filannoon soba ta'uu hin beekne.